Ani barbaadee miti keessa kootu si filate si malee naan jedhee hirriba na dhawwate. Na amanuu dhiisuu dandeessa garuu onnee koorraan si jaalladhe baay'ee sin barbaade. Galataa Margaa magaalaa Baakkoo keessa kan jiraattu akkam nagaa keetii. Ani galata Rabbii haa ta'u malee dhibee tokkoyyuu hin qabu. Erga jaalalli kee sammuu nama raachuu fi boqonnaa raawwachuu jalqabee bubbuleera. Yoon sitti himes na dhaga'uuf ati eeyyamamaa miti. Maalan godhaa obsuun dadhabe. Oluuf qabuun kee immoo akkan humnaa ol si jaalladhu na taasise. Nama ajaa'iba jaalalli koo. Yoo inni na jibbe illee jaalalli ani isaaf qabu hin dabalee malee hin hirranne. Galoo sammuu koo keessaa iddoo olaanaa erga qabattee wantoota hedduu irraanfachuu jalqabeera. Sababa keen kan koo dhiisee siifis osoo hin jiraatin yeroo koo balleessaan jira. Yoo ati waanuma tokko naan jettee malee kuni sirraa jedhee hin yaadu. Ati maaliif akka jaalala jibbitu naaf hin galle. Yeroo baay'ees irra deddeebi'ee si gaafadhee jennaan ati garuu nama gurra hin qabne natti taate. Ani maraachuufan deemaa jira. Humnaa ol dadhabeera. Kana booda garuu atis olof qabuu kee dhiisi. Waan tokko naan jedhi. Calluma naan hin jedhin. Gaafan ijaan si argu jiraachuu koo yaadadha. Sagalee kee gaafan dhaga'u gammachuun koo sammuu koo namo'a. Galoo kanan siin jedhaa jiru guyyaama tokko waliin taana jedheen osoo hin taane ganamas galgalas waliin taane hanga xumura jireenya keenyaatti jaalalaan gammachuudhaan waliin jirana jedheen dirqama na jaalladhu na hubadhu siin jedhaa hin jiru. Garuu wantoonni kun guyyaa tokko akka ta'an abdii godhadheen akkan si faana jiraadhu qofaadha. Haa ta'u malee ati osoo miira addaa naaf hin qabaatin ani qofaan si jaallachuun koo maaliif akka ta'e ni beektaa? Akkuma ani siin dirqama na jaalladhu siin jechuu hin dandeenye akkasuma of abboomuu hin dandeenye hin namo'atte. Mootii laphee koo onnee koo naaf taate kanaaf of adabuu hin dandeenye. Onnee kootu isa fiddee malee naan jedhe boqonnaa na dhawwate. Jiraachaan jira yoon siin jedhe soba natti ta'a. Kanan jiraachaa jiru sammuu koo siif laadhee foon koo qofaan nama keessa deemaa oola. Jaalalli cubbuu hin qabu namni jaallates miidhamuun irra hin jiraatu. Isa kanaaf galoo koo hadraa kee na hubachuu yaali. Siif jaalalli maal akka ta'e hin beeku garuu anaaf jaalala jechuun siinaaf jechuudha. Hiikumti jaalalaa illee sidha jedheen yaada. Hunduu dhimma qabaa olii gadi deemaa oola. Wanta yaade fiixaan baafachuuf ani garuu si argachuuf sababa hedduu barbaadaan oola. Onnee kee akkanaaf bantuuf na hin tuffatiin irra koo ilaaltee lapheen koo si jaallatte qulqulluu akka ta'e qofaa hin dagatiin. Kana caalaa si haa ga'u naan jedhe deebii jaalala koo naaf laadhu. Yoon siin fedhu naan jettes deebii kee na hin dhorkin akkan garaa koo kutadhus na taasisi. Yoon danda'e si irraanfachuu humna isaa yoon argadheef garuu kan ati beekuu qabdu tole naan jettes didde na tuffattes yoomillee akkan si jaallu hin dagatiin. Isa jalqabaa koo sababa taateef bifa kam keessattuu sin fedha sin jaalladha. Jireenyi keenya kan inni irra guddeessa miidhamu namni kamiyyuu sin gargaaru gaafa nuun jedhu osoo hin taane ofiillee of gargaaruu gaafa dadhabnudha. Kanaaf galoo koo ani baay'een of miidhaa jira. Maal ta'a onnee kee osoo naaf bantee na simattee ani garuu barii dukkanaa'u sumaan akka yaadu yaadattee deebii kee akka naaf laattu shakkii tokkollee hin qabu. Yeroo hundaa ijaan nan si arga atis hin na agarta garuu natti dubbachuuf fedhii hin qabdu. Yoon si waames galagaltee na hin ilaaltu. Sababa durban ta'eef ofii koo si gaafadheef ta'e hin beeku garuu waan tokko naan jedhi boojituu onnee koo na hubachuu yaali. Ana booji'amtuu kee Gaaddisee Alamaayyoo achuma magaalaa Baakkoo irraa.